Muummichi ministeera paarlaamaa dibuu gonkumaa hin danda'u. Paarlaamaan garuu muummicha ministeera qubarra kaa'ee alatti darbuu danda'a. Maaliifi muummicha ministeera jechuun uummataan hin filamu paarlaamaadhaan filama. Gaadeenii fi opiniyoon walirratti gara barcuma 320 qaban. Maaliifi opiniyoon 78 qofan qabdu beeki. Finfinnee keessaa gara nama 78 qabdi. Naannoo Harariitiin qabdi, Dirreedawaa keessaa ni qabdi, naannoo Amaaraatiin qabdi. Kana hunda waggaa walitti dabalte nama 200 ol ta'a gara nama 200 ta'a ka opiniyoo. Ka naannoo Amaaraatis akkasuma 38 plus kan Finfinnee keessaa filamu jira. Kan naannolee adda addaa keessaa filamu kun walirratti dabalamee gara barcuma 300 ol. Daas majooritii dha jechuudha. Paartiilee lamaan kun yoo wal kan taate Hayilamaaraam xallatanii achi keessaa ari'uu danda'an. Kun waan onni guddaa qabu hin jiru jechuudha. Kanaaf buusuu danda'an. Kanaaf actually I argisan. Yoo namichi kun jaratti sodaatee dhufee uummatatti kan ibsu. Maaliif Hayilamaaraam uummata Itoophiyaa bakka bu'ee kan achi isa kaa'e paarlaamaadha. Hayilamaaraam kan inni itti gabaasu wayyaanota osoo hin taane paarlaamaa Itoophiyaatti. Kanaaf paarlaamaan Itoophiyaadhaa namichi kun dhufee deebii akka kennu dirqisiisuu danda'a jechuudha. Yoo inni kadhiisu taate isa darbuudhaan kan biraa muuduu danda'a. By the way yeroo baay'ee akka waan automaatikalii namni liqambarii yaadegtee yookiin immoo chairmanii yaadegtee prime minister yookiin immoo muummicha ministeeraa biyyattii ta'utti fudhatama. Kun sirrii miti. Dhugaadhaa paartiin sun nama paartiin koalishinii yookiin immoo garee walii ta'e suni nama muummicha ministeeraa ta'u dhiyeeffata paarlaamaatti. Garuu miseensota paarlaamaati kan nama sanillee dhiyeessu. Kanaaf miseensonni paarlaamaa sanuummoo miseensota paarlaamaa keessa ta'uu qaba. Miseensonni paarlaamaa Hayilamaaraam yoo ta'uufii baate wal keessa ihaadee jaalatee jaalatuu baate koreen hojii raawwachiiftu wal nyaataa jiru kun jaalatee jaalatuu baate Hayilamaaraam buusee nama biraa kaa'uu hin danda'a jechuudha. Kanaaf akka amma jaanitti paarlaamaa dhiisanii deemu maal akkasii miti. Yeroodhaaf dirqisiisuudhaaf paarlaamaa addaan dhaabuun gaariidha. Garuu yeroo gabaabaa keessatti dhufee ibsa dhugaatii fi ibsa gahaa uummata isaan quubsu yoo kennuu kan baatu taate paarlaamaan Itoophiyaa wal gahee namicha kana buusee nama biraa kaa'uu danda'uudha qaba jechuudha. Maaliif yeroo ammatti it's a very serious problem. Itoophiyaan yeroo ammatti hoggaraa hin qabdu. Biyyi uummata 100,000 oli namicha ufuu bulchuu hin dandeenyeen masakamaa jira. This is extremely dangerous. Biyya sabaaf sablammoonni baay'ee jiran, biyya rakkoon baay'ee keessa jiru keessatti, biyya rakkoon dinagdee guddaan keessa jiru keessatti, biyya uummanni parsantii 40% oli dargaggeessa ta'ee sunuma hojii hin qabne keessatti namni jaanjoon akkanaa kun prime minister ta'ee deemu hin danda'u. He's incompetent and incapable. Nama Itoophiyaa dhiisiti awraajjaa tokko waraanaa tokko hoogganuu danda'u miti Hayilamaaraam. He is incompetent. Kanammoo ifaan ifatti as ba'ee inni dubbataa jira. Rakkoo wayyaalee qofa miti. Rakkoo bulchiinsa wayyaalee isa micciiruu qofa miti. Yeroo amma jirru kanatti namni akka Hayilamaaraam xaqqalaa ministara Itoophiyaa ta'uu hin danda'u. Beekumsaanis hin danda'u. Murannoonis hin danda'u. Bilchinas hin qabu. Rakkoo biyya san keessa jirtu hin hubatu. He does not understand. Hin hubatu. Gaafa tokko gamana jira. Mee waanuma inni ji'oota dabre kana keessa jennu haa laallu. Gaafa tokko qondaaloota mootummaa federaalaatiitu harka keessaa qabee jira naannoo Somaalee. Gaafa kan waakkateet Oromiyaa irratti quba qaba. Gaafa kan garagalee poolisiin Oromiyaa baay'ee profeeshinaalii jeefaas. Gaafa kaan isaan dura mafixe jee quba itti qaba osoo ragaa tokkoon qabaate. Paarlaamaa dhiyaatee ibsa kennaa hin jiru. Uummata duratti dhiyaatee hoollataa waan namni bira barreessetti dubbisa waan hin fakkaanne. Kanaaf namicha kana buusuun I think is barbaachisaadha. Maaliif namni akkanatti incompetent ta'e kuni biyya san yeroo kana keessatti biyya san hoogganee deemuu hin danda'u. Tursiisuu hin danda'u. Waliigalatti immoo sirni sun keessattuu kana kan hin jiru warra sirna san keessa jiruuf. Yoo dhugaa sirna san jijjiirree waan uummataa ta'uuf hin jedhee warri yaadan kanallee itti yaaduu hin danda'u jechuudha. Kanaaf paarlaamaa diiguu hin danda'u inni paarlaamaan garuu isa ofirraa ari'uu danda'a. Yeroo gannaa kana keessatti uummanni Finfinnees uummanni Oromiyaatis irratti hamaree adamu jammaa ture mariin kun akka hin godhamne irraa ugguranii turanii. Amma immoo marii guyyaa jimaataa godhamuuf guyyaa roobiti kan waan kana beeksisanii. Kana kan godhaniif immoo yeroo ammaatti hariiroon uummata Amaaraa akkasumas jaarmoota Amaaraaf Oromoo kuni. Walitti dhufeenyi isaa jabaata waan dhufeef waan kana kolaasuu waan kana hanqisu waan barbaadaniif waan kanii egaa akkuma yeroo dabre kanatti hojjetamaa jirutti har'as uummanni Oromoo injifannoo paarlaamaa keessatti fidee jira. Ergaan isaa immoo guddaadha. Akkuma jenne qabsoon Oromoo kan dirree yuunivarsiitii irraa
gandootarraa daandiirraa ture. Inni ilma Oromoo kan gincitti dhangala'e, kan daandii gincitti dhangala'e, kan daandii ambootti dhangala'e, kan haramaayatti ijoolleen teenye fannifamte, kan yaabellotti ilmaan keenya dhumaa, obboleeyyan keenya dhumaa turan suni qabsoon Oromoo dhiini sun achirraa lola'ee faalama Itoophiyaadhaa seenee jira jechuudha. Beekta mangisti seenee jira jechuudha. Biraanchii lama qaba mootummaan. Biraanchii sadii qaba. Tokko legislative seera baaftuu warri jennuun warra paarlaamaadha. Kan lammaffaa executive kan jennuuni warra prime ministeraa fi warri adda addaa keessa jiranii. Kun judiciary. Bakka saddeenittu qabsoon godhamaa jira yeroo ammaatti. Qabsoon Oromoo paalaasii seentee, beekta mangisti seentee hoggaan jehu waan sadeen kan uummanni keenya qabsaa akka hubatuuf hin barbaade. Bakka saddeenittu caasaalee mootummaa sadeen keessattuu qabsoon godhamaa jira. Akkamitti naan jira? Tokko. Paarlaama keessa kan godhamaa jiru haala haasofanii jirtan hedduu seenuun barbaachisa. Lammaffaa executive branch yookiin immoo hojii raawwachiiftuu yeroo ammaatitti koreen hojii raawwachiiftuu EPRDF ajandaa gundaa godhatee kan irratti haasa'ee wal dadhabee wal nyaataa wal fixaa jiru dhimma Oromooti laman jettanii. Sadaffaa qaamni mootummaa sadaffaan judiciary yookiin immoo qaama mana murtiiti. Yeroo ammaatitti manneen murtii Itoophiyaa keessattuu kan federaalaa hunda keessatti dhaddachi ilmaan Oromoo osoo hin loolin osoo hin falmin addaan galan hin jiru jechuudha. Kan Obbo Baqqalaa faana hoggansa Obbo Baqqalaa faa jalatti Dr. Mararaa faa jalatti qondaaloonni gurguddaan akka dhufan isaan godhanii karaa isaan baasanii yeroo ammaatti aktivistoonni saba Amaaraa illee qondaaloonni naannoo Amaaraa akka dhiyaatan godhaa jiran jechuudha. Mana murtii san keessatti guyya guyyaan court report yoo kan laaltan taate guyya guyyaan qabsaa'onni keenya mana hidhaa jiran mana hidhaa wayyaaneen kangaaruu court isiin ittiin uummata keenya cunqarsuudhaaf deemsan gara dirree falmaatti dirree qabsootti jirte jechuudha. Kanaaf damee mootummaa sadan keessattuu qabsoon godhamaa jira. Mana murtii keessatti, mana baree keessatti, koree hojii raawwachiiftuu keessatti. Kun kasii agarsiisu qabsoon Oromoo dhuftee morma fuutee jirte jechuudha. Qabsoon Oromoo kan akka dur alaa dhagaa darbinu osoo hin ta'in kan keessaa biloona sirna sanaa hiikaa jirru irra geenyee jira jechuudha. Lamaan caffeen Oromiyaa illee rafuutti jira. Wanni isaan hojjechuu qaban baay'ee jira. Sadarkaa federaalaatti wanni federaalli godhaa jiru rakkoo iyyuu kan uume mootummaan federaalaa akka federaalaatti akka jiddugaleessa mootummaa jiddugaleessaati akka jiddugaleessaatti of eeguu qaba ture. Dhimma naannoo Oromiyaa dhimma naannoo Somaaleetii fi Oromiyaa kana. Kan waan kana duubaa godhaa jiru warra federaala duuba dhokatee jiru akka ta'e namuu beeka. Namni waan kana hunda ni beeka beektaa. Waan kana kan godhaa jiru jeneraalota waraanaati. Jeneraalonni waraanaa immoo qaama mootummaa federaalaati. Waan kana kan uummata walitti buusaa jiru kanaa jee uummanni mataa ture. Haayitti Oromoo beektaa funyaan yoo qaban gara biraatiin xiixxee ba'aa jiru. Yoo yaadattan Gindhiirirraa kaasii hanga Bordoddeetitti hanga Mooyyaaleetitti uummanni maal jechaa ture ji'a afur dura.